warahmatullahi wabarakatuh. Akkasuma warroottan amantaa biraa nageenya fi bakka jirtanitti isin haadha qabu. Iddoon irra itti argamu godina Arsii aanaa Seeruu iddoo Hadiidoo jedhamutti argama. Akkasuma eegaddaati erga guyyaa 7 isin bebbeessisuu turre uummanni keenya Arsii qe'ee ofirraa godaanan jennee isinitti beeksisu turre. Akkasuma immoo uummanni keenya gaafa qe'ee ofirraa godaanan qabeenya ofii gatanii lubbuu tiyyaan nabaasii qabeenya ofiitirraa buqqaanii faffaca'anii ganda namaa keessa jiranii uummanni kun hanga iddoo itti qubatamuun arganne waan keessa galu waan uffatu qabu waan nyaatu qabu waan dhugu hin qabu uummanni keenya akkuma argitan baay'een isaa uummanni kun uummata naannoo danqara iddoo kun argitan kana keessa siyaada ka fageenya irraa dhufee miti akkasuma bakka birallee ka kanarra baay'atutu jira uummanni keenya akka gammatanitti nama naannoo akkuma 17 itti gammatamaa jira hanga ammaatitti nama 11 nibira ga'anii baay'een isaanii abbaa warraati kun maatiin alaa baay'een isaanii baatiin alatti nama 17 itti gammatamaa jira hanga ammatti akkasuma uummata kana keessatti manguddoota dubartii ulfaattu argama dubartiin teennata ulfaa muka jalaatti muka isin agartan kana jalatti nu argataa jirti haati teennaa manguddoonni teennaa danqaraa kana keessatti aduu rooban qorraan dararamaa jirti akkasuma uummanni oromoo viidiyoo kana rabbiin laaffiseef sheer koppiliinki nu godhiitii nama qaamni ilaallatu biraan gahi karabbi laaffiseef gargaarsa uummata kana bira kan bira dhaabattan isin gaafanna uummanni isin argitan kun haadholiin teennata fuuldura keenya jirtu dubartii ulfa jira akkasuma manguddoo dubbatanii hin dandeenye taqaaman sochii gochuu hin dandeenye nu keessatti argama wallahi waan hedduu silaa dhageettii namaatiif gurra namaatiif waan silaa hin himamne waan akkas silaa dhageettii namaatiin tolle arginee dhagayaa jirra waan baay'ee ulfaatu akka jedhanitti masgiidni ganda kana keessatti argamu masgiida 19 masgiidni isaanis dhufamee jira akkasuma manni barumsaatis hin jiru kunneen laaftudha uummanni kun amma waan nyaatu hin qabu waan dhugu hin qabu akkuma agartan kana baay'een uummata kanaa nama mana hin jedhamne akka ajakiyyaan argetti dubartii 18 danqaraa kana keessatti muka jalatti dhahee daa'imni 4 deebi'ullee ajakiyyaan argee ragaa qaba sababni daa'imni kun deebi'aa jirtuuf kan itti dhalatte muka jalaa daa'imni kun yoo dhalatte uffata ittiin qaban hin jiru sababa qilleensa dheef daa'imni 4 irraa akiramanii jiru uummanni keenya akkuma agartan kana sharaan jala isaan mataa qabatan wanni isaan uffatan wanni isaan nyaatan hin jiru uummanni kun mar akkasuma wanni gama laayiviitiin gurgurree wanni nu biraan genne waan muraasa uummata keenyaaf baqii miti uummata keenyaaf gahaa miti uummanni keenya nama baay'eedha nama lubbuu bichaan bahee namni agarsiisti argaa jirtan kun amma manguddoota hayyotii teennaa nama asiin hin maliintu bakka kana dhaabataa jira akkasuma immoo nama gurguddatu jira yaadallee irraa fuuna akkasuma warri hagammaa nu gargaaraa jirtan gama miidiyaatiin galatoomaa ulfaadhaa rabbii jazaa keessan isin haa kabalu isiniin jedha akkasuma nama birarraa yaada fuudhaan faana bu'a.